أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن جهنم كانت مرصادا. إبدي جهنم كانت نتاتي مرصادا قبيفمت تاتي جدما قبيفمتي تيسي أيدي ورا كافرة ورا قبيتي سن أعدت للكافرين ورا كافرات قبيفمتي تيسي أيدي قبيتي دبي بدي جهنم تون قبيفمتي جرتي ربي سبحانه وتعالى شر إساف وبرزت الجحيم لمن يرى ورسين خناف أكنا يجدو ورسين خناف قبيفمتي تيسي يجدو للطاغين مآبا ورقرتي كفريب ديبي إسانيتي يجي بك ديبي إسانيتي إيه ورقرتي الكفر وررب الدلاء المخالفون للرسل دوبا ورق عالي إرقما ربي فال ليس دوبا خناب ديبي إسانيتي يجي ربي سبحانه وتعالى إيه ورق ديبي إسانيتي ورقرتي دلاء ديبي إسانيتي لابثين فيها أحقابا نترني جيتش خيسا قرتي زمنا ديرا ترنجي خيسان بهن أمو وري دلاء وري مؤمنة وري ربي ساني لقومس أمو دلين ترقمت دو النفت نيجيبتي يبدتهم نيجيبتي إيغس بودا أشر أباسني جنة سينايك وري عساتا يو دبي نمني شهادة يو دوي يبدخيش زلالة بن توبيخ زلالم قلت زمن ديرة ترنج أحقاب يكون مدة طويلة زمن ديرة ترنيجي أما وري قلت يبدا وري يبدخيش زلالم تكاوارو لا يموتون فيها ولا يحيا ترفو جرانا نيسن جراتا نيسن دوا إيه دوبا خانايا دوا أتخيز الزلالم تراني جدوا خاناجي ربي سبحانه وتعالى إيه لابثين فيها أحقابا نتراني أتخيز قرتي زمان ديرانا تراني لا يذوقون فيها دوبا قرتي هندن من جتون هن أركن أي لا يجدون هندن منيمت هندن الربا لا يجدون هن أركن جيتو معناه لا يجدون هن أركن فيها خيستي يبدأ جهنم كان خيستي بردا قبنا في ولا شرابا لغاتي تكلين أركتني جدوبا لغاتي غارين أركتن لغاتي غارين أركتن أما لغاتي كويا لغاتي نو جرتي به لغاتي تجرتو تاني لغاتي نغاتي أركن نمله لغاتي غرتي نو جرتي مال مال إلا حميما دوبا قرتي دم في بدا جهنم ملئ دم في بدا جهنم كن لغاتي نامي إخواني في الله لا لغاتي إبدا جهنم كان ندوغن إبدا دم في بدا جهنم كان ندوغن يتجرعه ولا يكاد يصيغه ندوغن وقولوغن مرمان كان قرتي طلق قوتي هدون قبوه في دوبا والعياذ بالله ربنا قنوها قولوا دوبا طلق قوتي قبوفتي إيه هدون قبوفتي يا جماعة كان دم في بدا جهنم كان مالي وغسق مامما ورع بدا جهنم مالي والعياذ بالله أبو ربنا أنا قنوها قولوا مامما ورع بدا جهنم ورع بدا جهنم كون قبته مداتنا راجعون جاي كدوبا ولك أمامي مالافي ديني ولك أمامي دوبا قوني فيني بلبلي بشانين بربادة ما خانت تخلنا يجدو هلا في قال لك يجدو دم في بدا جهنم كانوا خانا يجي والعياذ بالله ربي سبحانه وتعالى ربي خانا قالوا هاقولوا دوب بليك ربي بدا خانا ربي نقودين دوب جسمي خين خان جسمي بدا جهنم ربي نقودين 10 ذو الحجة خيس يرى آمين جادو إيه وري بدا ربي نونتاسين دوب إيه وري بدا ربي سبحانه وتعالى ربي نونتاسين دوب جزاء كون غلطة جدوبا وفاقا دوبا غرتي إسان قنمو جدوبا إساني وجي والقيتو جي. Dalagaa isaanii tanaan wal gitu, wal qunnamu jechuudha. Galata gartee dalagaa isaanii tanaan wal gitu jee duba. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba gartee akkana jeeti Rabbi subhaanahu wa ta'ala jazaa'an wifaaqaa. Ka dalagaa isaanii tanaan wal qunnamu jechuudha. Dalagaa isaanii tanaa wajjin takkaa jechuu kanuma isaan fakkaatu. Kana arkatanii ija Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba kanaa jee. Dalagaa isaaniitii fi ibiddi isaan arkatan kun tokkuma jee wal gitaa jee duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kufrii isaaniitii wajjin. Maaliif jennaan innahum kaanuu isaan kun ni tahanii jee. Laa yarjuuna hisaaba kan hin kajeelle tahanii jee. Duunee kaafamnee gartee hisaaba galata galfamnaa kana kan hin kajeelle tahan. Hisaaba gartee guyyaa qiyaamaa gana Rabbi fuula Rahmaan dhaabbannee gaafatamnee duba gaafatamnee gaafii tanaan dabarraa tana kan hin kajeelle tahan. Eega duune hin kaafamnu jedhan jechuudha. Isaaniitu maal innahum isaan kaanuu ni ta'an laa yarjuuna kan hin kajeelle hisaaban guyyaa galataa san. Guyyaa galataa san gaafatamanii galata galfaman san kan hin kajeelle tahanii jedhu. Guyyaa gaafatamanii galata galfaman san kan hin kajeelle tahanii jedhu. Wakadhabuu bi'aayaatin aayata keenya kijibsiisan. Maaliif isaan kun ammallee ni kijibsiisan. Aayata keenya kijibsiisan kidhaaba kijibsiisu. Duba gartee akkasuma wajjin ammallee eega duune kaafamnee galatan galfamnuu jedhanii yaadan ni kijibsiisan aayata keenya kijibsiisu kijibsiisan. Hundumaa aayata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala buuse kana ni kijibsiisan. وكل شيء أحصيناه كتابا وهم duba isaaniif wali qabnee je duba barreessine isaaniif wali qabnee ol keenye jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba wali qabamee takka takkatti ilmi namaa kun ahsaahu Allahu wa nasuuh addunyaa tanarratti waan dalage ilmi namaa kun ni irraanfata. Rabbiin ammoo takka takka sii katabee sii ol kaa'a jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ahsaahu Allah wa nasuuh Rabbiin siif ol kaa'a ilmi namaa ni irraanfata. Wa kulla shay'in waa hundaa wa ahsaynaahu isaaf wali qabnee jee ol keenyaaf jee duba kitaaban barreessinee jechuudha barruudhaan waan akkana guyyaa akkana zaa akkana akkana daleeytetti duba akkasitti ol keenyaa fi kanarratti galata isaa galchuu teenyaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo kheyrii taate kheyriidha yoo hamtuu taate hamtuudha kana duba kafaa bika nafsika al-yawma alayka hasiiba duba kitaabnummaan keetu lubbuu teetaniif gamaaggamtee if laaluudhaaf si gaadha iqraa kitaabaka kitaabuma kee kana qara'ee jedhaniin ba. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا سينا أركا جاني جيشو بدا جهنم كان سينا أركا فلن نزيدكم سني في ندانو دوبا قرتي إلا عذابا كتاتا مري والله سني ندانو يا ور إبدا ور إبداتين جانبا والله سينا إبدا خان أركا وان النته إبدا عذابا ملئ سني ندانو جيدوبا دو ربي سبحانه وتعالى وآخر من شكله أزواج إبدا سنفكر خانقو سبرا سنت ربي سبحانه وتعالى هناك يكدو كان ربي سبحانه وتعالى فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا والله سنين دانو جيتون إبدا عذابا ملئ إن للمتقين مفازا ور ربي ساني صداتوف ورا رحمن صداتو دو ملكيتو إساني جري ملكيتو إساني جري ملكي دا إساني جري دوبا غرتي ملكي سمالي فازوا فنجوا من النار ملكي سم يبدر نجابهن يبدر نجابهن ملكا أنجك جري قندو يا رب الرحمن ران تاسي إن للمتقين مفازا دوبا خرر رب نهاتاس بلين كيني دوبا حدائق وأعنابا أورولي غرغدو إساني بجرا عنباتو إساني بجرا جماس أورولي غرغدو في عنبات أدى خنا أركتن جدوبا جنة خيسة دوبا قرتي أورو أدى تنخان تن أركتن جدوبا وكواعب أترابا. Dubra jeemmas dubra harmisii dhadhaabbatu jechuudha. Atraaban kan hiriyyaadhaa duba gartee umrii takkatti jechuun kan gurbaa kanaa wajji walitti hiriyyaa kanaatu isinii jira jee duba achi keessatti. Umrii takkatti jechuudha. Umrii takkatti kanarratti kaafamanii jee duba achi keessa akkana ta'an jee duba. Kana jee duba atraban hiriyyaa jechuudha. Duba gartee kawaa'ib jechuun dubra jechuudha. Harmi siidhaa amma dura hin jigin jechuudha. Kana dhaabbatu. Kanaatu jira atraaban kan hiriyyaa jechuudha. Umrii takkatti jechuudha. Umrii takkatti akkasitti kaafamanii jedhuma. Kun gartee jaalala Rabbii irraa subhaanahu wa ta'ala. Kana Rabbii subhaanahu wa ta'ala jarri gartee walqixa hiriyyaadha jechuun waliin bohaaran jechuudha. Intala narra guddoo gurbaa narra guddaa hin jechuun hin jirtu jechuudha. Walqixa hiriyyaa jarri lama warra akkanaa kanaa jira jechuudha. Jannata kana keessa warra muntaqinaa kana warra kanaatu jiraa fi jedhuba. Wakaasan dihaaqaa du'a ammallee haasaa jira kubbaayyaa jechuudha guutamaa ta'etu jira jedhuba. Kubbaayyaa guutamaa ta'e farshoo guutan duba gartee ka irruun ta'in kanaatu sii jira guutamaadhaa jedhuba. Kanaatu jiraa fi jedhuba. Kanaa jira jedhe guutamaa kan ta'e. Laa yasmacuuna fiihaa lagwan walaa kidhaabaa. Allahumma jacalnaa minhum. Laa yasmacuuna fiihaa jannata kana keessatti hin dhagahan je. Lagwan gooha takkaa'u dubbii faayidaa hin qabne hin dhagahan. Walaa kidhaabaa kijiballee hin dhagahan jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dubbii kijibaatiis hin dhagahan, maalaayaanis hin dhagahan, kijiba siyaasaa maarree ta'e jedhanii akkanatti gartee uummanni dhukkee walirraa kaasu kanas hin dhagahan jee. Abadan kanarraa waa takka hin dhagahan jee warri jannataa duba. Laa yasmacuuna fiihaa lagwan walaa kidhaabaa. Warri jannataa hin dhagahu je jannata keessatti dubbii faayidaa hin qabne dubbii gartee gooha hin dhagahan jee. Walaa kidhaabaa kijiballee hin dhagahan jee. Maali gaa Rabbiin aayata biraa keessatti laa lagwun fiihaa walaa ta'thiim. Achi keessatti gootiin jirtu dilaawun hin jirtu jedhuba. Dilaawun hin jirtu jedhu. Maaliif? Bal hiya daaru salaam ganda nagaati jechuudha. Ganda nagaati. Ganda nagaati gandi kun duba. Aboo Rabbi ganda kanaa Rabbi nu haa fudhu dubbalayyan keenya. Yaa Rabbi ganda kanaa nu fadhi yaa Rabbi ganda kanaa nu fadhi yaa Rabbi Allah laa yasmacuuna fiihaa lagwan walaa kidhaaba. Kana jeba jazaa'an min rabbika kun galata je Rabbii keetirraa tahe je caxaa'an hisaabaa hannaa guddoo je hannaa guddoo jechuun caxaa'an hisaaba jechuun hannaa guddoo jechuun tasii geessu jechuun ta naa gahe si jechisiiftu jechuun aboo tunuu naaf ga'a tunuu naaf ga'a tunuu naaf ga'a sasii jechisiiftu jechuun li'anna Allah Rabbii subhaanahu wa ta'ala إذا دخل أهل الجنة الجنة دوقوني في قرتي وري جنتها جنة سينه يا قبروتنكو يا عبادي يا قبروتنكو ما مالي كشي غرفة جانو يا ربي خيني جنة يا ربي خيني بدسن هما سنجلا نغرو بابت جنة نونيت ما مالتو ما نوفي وان تكلن نوفي يعني إيه واتك والله يا ربي خيني خنان تنوغها نوغه تنو جنين جيكي دوبا ربي سبحانه وتعالى يا قبروتنكي دوبا قرتيان زلالة مسنرة تندلن جلالتي يسني قال لك سيجا دوبا الله أكبر الله أكبر جنة خنر دبي سنيت الرجالة من دوبا أنا هو خنا أمر لي ما عرفت يا قبروتنكو يا ربي سبحانه وتعالى يا قبروت إلى ربي خير بري بد جهنم درا أنا قالوا بافتي جنة نونيتي وان فين هندلو خنتي أما اللي بري سنرة تندلن زلالة مسنرة تندلن جلالتي يسني قد يسني جنته ها ما مالتما نوبي والله واتكانوا نفني خنا رغاده جندب اعطاني احسب قلت واتكني راغي جندب هو ربي سبحانه وتعالى. Sitraa ifirraa fuudha jechuudha. Duba gartee wujuuhun yawma idhin naadhira ilaa rabbihaa naadhira. Duba gartee wujuuhun naadhira gartee fuulli gartee warra mu'mintootaa ni ifti gara rabbii isii ilaalte. Waanni gartee kannaa jannataatirra waa hundarra caalaa jechuudha. Harkansa rahmaanii jechuudha. Warra gartee kheyrii dalage toltuu dalaganiif وزيادة جيغة ربي سبحانه وتعالى تبت زيادة رؤية الرحمن. أبو ربي أركا رحمن رب نها قمتشيس أبنى يا رحمن أركاتي يا ربي نغمتشيس. دب خنا جيتو حسابا جيتو خنا جيسو جيتو تناجي ناجي جيتو جيتو تنا دب أخوتي في الله. ربي السماوات والأرض إني سور ربي سميتي فيه دجي خنتي إني وأنه رب السماوات والأرض ربي سبحانه وتعالى ربي سمي تربنيتي بدجي تربنيتي وما بينهما وان جدو إسان لمانيتي جدو سميتي بدجي تنا جدو وان جراتي تيساتي إيه يا والله تيساتي ملكا خلقا وعبيدا موتما تكباچودا إشي قبرو هكا قرطودا سيقلما هندنو تيساتي يدو ربي سبحانه وتعالى. إيه دبا الرحمن النس الرحمن يا ربي سبحانه وتعالى ربنا كانت سميت ربي في دتي قواني سي جدو يرقبهم إني رحمن يجي مكانسا لا يملكون منه خطابا نمت كل ليل سدبتون دندوجي مالي فكنا قوتا مالي فكس قوتا أي لا يقدر أحد نمت كل ليل سدرتي دبتو هندم دندو يا ربي سبحانه وتعالى مالك قرتي واركنا قوتا نمني سانتي أي سقافت والله هنجرو إيه هنجرو وياسا نمني سدبتو كل ليل هنجرو نمو نفسي نفسي ويا جوسن نبي الله آدم نفسي جيب بابت نبي الله إبراهيم نفسي جيب بابت نبي الله نوح نفسي جيب نبي الله موسى نفسي جيب نمت كل ربي دبتو نما دندو دب ما تفيته دب ما فيته أبدا إسان كنون دينو وهي في رأسه إلا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما يجو خبا قنتاو ربي برتي أيام ساعة ملأ إيه يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه قيان قيا جبا قرتي لبون تكلم لبنا أيام ساعة ملأ سبحانه وتعالى هذا جيتو إيه دوبا قرتي نم تقول لن دبتشون دندو قيا سن قيا خم يوم يقوم الروح قياني في دبا خير أبتو جدبا الروح جبريل والملائكة ملائكة قياني في أبتو جدبا وجاء ربك دبر سنة سورة قد وجاء ربك والملك صفا صفا ربي في ملائكة صف صف دان فنجن نغر قياني في أبتو جبريل ملائكة دينو صفا صف دان إيه لا يتكلمون حتى إسان كل اللي هندبتن جدوا هندبتن إلا من أذن له الرحمن نما رحمن هيما قول إهمال ربي سبحانه وتعالى نما قرتي رحمن هيما قول إهمال إين يفخ ربي هيما قول دبا ربي سبحانه وتعالى هيما قول دبا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وقال صوابا خن دبي قجيلو جي مالي إيه دبا سمالي tokkolleen dubbachuu hin danda'an jedhu. Nam tokkolleen dubbachuu numa hin danda'anii jedhuma. Duba gartee warra kana nam tokkolleen hayyama isaatiin malee hin dubbatu jedhuma. Hadiisa keessa dhufee jira. Walaa yatakallamu yawma idhan illa rusul. Ergamtoota malee hin dubbatan ergamtoota kanarraa Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam. وقال صوابا جن جن نمنا قرتي جتشك جلو جتشك جلو ثم كلمة لا إله إلا الله نمجي مالي أكل النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام فرته يجد وشفاعة فرته يجد شفاعة محمودة شفاعة فارفمتو نمدب يرو أزاني أزانم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة والفضيلة دبا قرتي دعايتنا نمقري حلت له شفاعة يوم القيامة guyyaa dubbiin akkana ambiyoonni nu muddaman kana shafa'aatii safaan isaa fuudha jedhu laala faayidaa azaanni qabu laa meelaa dubbalee jedhu. Jabaadhu. Saniif bakka azaanni ganda azaanni jiru gaarii. Awwa biyya faranjii tana biyya ajaa'ibaati. Azaana kan harkachuun rabbi dubbiin ni jabaata. Yoo masgiduma teesse mala, yoo gaafa moobaayilii fi kompiitara kanaan hin sossobne mala, dubbii ajaa'ibaati. Tanuma. Dhaalika al-yawmul haqq. Guyyaan sun guyyaa haqaati jedhu. Guyyaan sun guyyaa haqaati. Kataa'u taa'u ka irraa hafiinsi hin jire jechuudha. Guyyaa haqaati. Faman shaa'a ittakhadha ilaa rabbihi ma'aabaa. Namni fedhe duba. Gama rabbii isaa subhaanahu wa ta'ala waan deebi'uuni ni godhata haa jedhu. Waan gama rabbii isaanii deebu, gama rabbii isaa deebuuni, sinqii gama rabbii isaa deebuuni asi qopheeffate jedhe. Yaa ofirra rafu jedhe. Heelaa guyyaan guyyaa haqaati, guyyaa haqaa kanaaf waan qopheeffatee deemu asin mijjeeffatee deemaa jedhe guyyaa kanaaf. Obboleeyyan keenya, haa qophooynu. Guyyaan kana dhiyaatee jira duba, irra hafiinsi hin jiru. Duba gartee kanaa qophaa'uudhaatu nurra jira jechuudha. Rabbiin naganu haa baasu duba. Innaa anzarnaakum cadaaban qariibaa. Yaa ilmaan namaa, nuti isiniif diiniina jee, gartee ibidda azaabaa dhiyoo ta'eerraa isinii diiniina jee. Ibidda azaabaa dhiyoo ta'eerraa isinii diiniinaa jee. Sun maali jennaan, yawma yanzuru almar'u maa qaddamat yadaa. Guyyaa ilmi namaa laalu je. Waan dabarse kana guyyaan fi ilmi namaa laaluu jedhu. Maa qaddamat yadaa, waan gartee dabarse. Harki isaa dabarse jechuun waan dabarse jechuun waa dalagee dabarse. Duba kana laalaa jiru. Cufa dalagaasaa kheyrii fi sharrillee, waan dur dalagee fi tamma dalagee saarees hundi kun isa kan jirti. Guyyaa akkana laalu jedhe. Guyyaan sun guyyaa kami? ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Guyyaa kaafiroonni je'u je, yaa sheenaatoo, yaa sheenaati, odoon du'ee biyyee tahee guyyaan ifi jiru. Guyyaa odoon du'ee biyyee tahee guyyaa jiru je. Duba guyyaan kun duba, ikhwatii fillaa, obboleeyyan keenya, guyyaa san kaafiroonni odooniifin gartee addunyaa tanarratti biyyee ta'ee dhabame, odooniifin kaafamuu baadhe, odoon gartee jiraachumaa baadhe guyyaa kana jee jechuudha. Duba gartee maaliif akkana jaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waanni kaafiroonni akkanatti biyyee ta'u hawwaniif, beeyladaa hunda, makhluuqa kan hunda kaasee addunyaa tanarra waan miidhe jidduu isaanii murteessee, rabbiin hattaa gartee reetiin shanyoon jechuun reetii gaafa qabdurraa kafalatti jechuudha. Hoggaa irraa fixe jechuudha. Maal jaan jechuudha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuni turaaban, makhluuqa kana hundaanuu biyyee tahaa jaan jechuudha. Yeroo sani anilleen odoon biyyee tahee hawwa jechuudha. Ilmi namaa kun yaa laytanii kuntu turaabaa jee hawwaa jechuudha. Eessaa ta'uu jirtire? Saniifuu insha Allahu ta'ala rabbi naganu haa baasu duba. Faman shaa ittakhadha ilaa rabbihi ma'aba. Hin irraanfatin, abbaa kiyya. Namni fadhe rabbiin isiniifin diinina jee, ibidda azaaba hamaa kanarra. Namni fadhe sinqii guyyaa sanii sinqeeffatee deemaa jee. Hadaraa rabbi. Hadaraa rabbi, addunyaan tun sossobduudha. Diin rabbii akka hin doongoon, akka karaa rabbi irraa hin mee, akka karaa rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala hin dogongorre, akka jabaattee kheyrii hojjettu. Kana dhaamsi gartee suuraan kun nu qabu. Haa jabaannu insha Allahu ta'ala. Aya. Achitti dhaabna. Achitti dhaabna. Barakallahu fiikum.